Kana ee kana. Hello. Ee. Micoo tana yoo irraa fi piroofaayila kana. Ish. Maal isoo? Gaafa dhaloota gaarii, gaafa dhaloota gammachii, gaafa dhaloota gaarii, gaafa dhaloota dansaa. Maali? Hai. Ay, muuziin qabatti daabboon uffise haadhi. Qoya anillee ni mura. Si dhufee hangi firaa, si gammachiisuuf as jira. Si marse dhufee hangi firaa, si gammachiisuuf as jira. Sana sana halwayaa, Daabboon ta'uun sana halwayaa jamiila, sana halwayaa daabboon ta'uun keessan bumu'amuu deeman. Abbo maal murta akkana taraati jirti. Gammachuun haadha dachaa toltu. Daabbuma biraa muruu jirtaati. Aboo muramuu diddee. Kunoo Daabboo biraa muruu jirta. eenyu ijaa kana daabboo difoo Itoophiyaa. Hayi. Kunoo na. Kana jaala maal barbaadda zamaanoo rabbi jee. Kunoo na. Ablee ablee Waan fadhe. taammoo nu harcaasa. Ablee sana itti qabi. Ablee itti qabi. Ayya lalee. Dhaga'uu bara amma muuziqaatti banate. Maali? Ablee itti qabi jenne. Haa, fadhu jaani. Diibsoo kuma kan keessi darba obboleessoo. Guys, Zamaanoo akkana godha maakii fi maakii fi abdeen argitanii mi guys isin keekaa sirrii kanaafi please. Faaxee gaafa inni dhalatu keekni hin jiru daabboo daabbuma muranii hayi maal Egaa daabboo shaayii nyaatee mi gaafsan maali? hayi maali sunu duraan namni daabbuma muranii mi Aha. Maali qaarra qaanyii taate daabboon hayi ajaa'iba akka maali daabboonis qiixxaa yaadmi mana Daabboo- keessaa ka'ee mana hirribaa ka'ee saaloona dhaqee kushinaa dhaqee saanaa fidee shukkaa fidee miila almee galatuu minaan jechuu qabdanii. Zamaanoo maan galatoomsanne ijoollee. Zamme. Daabboo bultee duuba isin keeka bakka wanti murtanii firee. Hayi. Baga. Inde? Hin deebisaa utanumaa. Hayi nyaachuun hin jirtu. Hin jirtu bakka dhiisee hin nyaatu. Zamaanoo guyyaa karaa ta'eeti daabboolleen ta guyyaa shan bulte argite. No daabboon hin goggoyde malee wallaahi isa bultee miti. Taabdee tana nagartu gubbaa ishee akka jiru. Maal taate? Tiyya bareedduudha. Warri Kaanaadaa bargar tolchu malee isa daabboo tolchu beekaree. Zamanii gaafa as dhuftee nyaatta akkasumatti hin jeeqaa daabboo. Ay zamanoo eessa kute sun? Hin beeku iddoo aboo goon. Sa gastii maximum gastii meeqa goote sa caa? Nam torba nam ja'a gastii ja'a. Ja'a qofa goote? Guddisuu wanti godhu. Yaa sabboontuu seenuu qabu. Nama hedduu obsaa afaan hundi ergachuu jira. Sabboontuu afaan isii aanu jira. Mee eegbanni. Okay, yaada. Boqoy bar maximumii jeete na dhorke ogguun accept si naqu. Amma sin nagaa qoyaa. Amma namuu naquu ni dandeessa. Obsallee nan garee tanaa ergachuu dandeessa. Hay booyuu qabna ol nu naquuf qoy. Qabsoo biraa qabsaa'uu qabna. Aboo sagaleen tee Oromootu nu cinqite. sagaleen tee xiraatii nama Akkam jirtan? Sabbo. Wallahi nagaa akkam jirtu. Abdee niin aaree wallaahi hay. Maaliif? Wanni dha bara anaa miti bara nati maaksimammii ishii tokkos godhe. Wanti nama ja'a qofaatu ture an garee kun. Okay. Akkam jirtan? Nashaaxaa. Fayya wallaahi maali jirtan makii? Isin hundinuu nagaa? Nagaa wallahi alhamdulillah. Akkam jirtu? Alhamdulillah. Caaltuu kana waardiyaa na goote. Waardiyaa gurguddoo moobsaa? Hayi hayi. Kana goote. Mursaloo! Mursaloo wariyaa! Zaman kiyya baga dhalatte. No baga guddatte baga guddatte. Yaa baga guddatee. Dhalatee bira kutee jira. Baga Baga guddatte zaman dulloome kiyya. malee. Baga nuu dulloomte fannaana kiyya. Dagoo kiyyaan kun muut godhatee ta'a akkuma irraa ta'an ta'an. Obsaa kiyya galatoomi bareedaa kiyya obsi. Nuu guddadhu nuu guddadhu malee. Galatooma wallaahi. Hayi. Zammee baga nuu dulloomte jennaan maana cufta. Sin bane sin bane sin cufne. Baga na bante wallaahi. Daabboo bultee naa qaltanii ani guyyaa dhaloota kiyyaan daabboo shamtu. Tamaakiiti Humaan qabu humaan qabu. Kiyyaa oowwituudha. Giiftii teessanis hin barbaadu. Wallaahi daabboo Kaayiroo kana keessatti feemasoonni warafaan eeggatanii bitatanii sii fidee muriyaa. Min ilaali. Hangana ol maal feeta? Bootiyya moota maakiitu irra bareeda. Tamaakiin tamaakiin ni umuramne yoo ta torbaan Muramuu didde tamaakii bareeduudha muramuu didde. Muramuu diddee moo dulloo wanniidha maali goggoytuu. Yoo goggogummaa miti. Gatte tashaaggatte. Teekki mi'aawaa kiyya. Abdii ta'is moo bareeddii malee muramuu diddee. Muramuu Abdii lakki makiin ableen hin murree barsaniif. Ablee miti barkiyye shukkaa waan ta'eefi. Daabboo bororte daabboo bororte naa murtitu qaallittiin dubbii biraan narraa fedhe. Akkam si godhatu bakka hin caalanii. Daabboo qillixxoo fakkaatti bar tamaakii sun. Daabboo mana hidhaa. Kun daabboo daabbuma biraati sun. Anaa boru keeka sii qala sii muraa qoy. Inshaallah ati namni nama murulleeti. Ni muraa ni beekaa mizamiyyee. Sabboontu adaama jirtaa minuudhaa muriif gaa hanga dhufu. Namni kun caalee maal godhatee taata. Biyya wallahi maa isa dhuge. Anillee nama giseen tiktok eegale akkana. La nama muut godhatu wajjin haasuu. Ni Haasuu. Barshaashaa jechuu didanii zamaanoonis ni cufate ji isinis waatti bantanii kuma cufte. Barani waan nama anna komachuun qabdani baraarra guyyaa birthday kiyya isintu bakka kiyya bu'een irraa haasawee waa hunda Abdeenis godheen irraa taree itti bane chumaan dhiise. Ay prograama kana narraa bareechuu warri qabu isin ani hin dubbadhu mut godhadhee Qoomee nuti. warra keek naa kan qofaaf hin galatoomaa jaan. Warra daabboo. Intala idan. Warri daabboo mana fuulaa dhaqani warri daabboo. Dhageeffadhaan amma akkan takka takkaan haa wallisnuuf moo walaloo haa qopheessinuuf. Thanks baby. Aya wanni ifaan sabboo faan maakii faan warra ni walaleessu ni walaleessu isin jedhaloo itti godha. An harkaan dhaaf. Ati fiicharii hin seenu. Anni ni lilcha. Amma laa warri viidiyoo banuu dandeessan viidiyoo bantanii warri haasa'uu dandeessanis haasa'uu waggol seene manni kun mana taphaa bashannana waan ta'eef ol seenee namni nuti godhatee taa'uu hin qabu. Of leennee taphachuuf malee yookaan wanti wal gulsisuuf oolu. Ayyee ayyee aya wanni takka qopheessinu. Dhage dhage. Namni asirra jiru kun hundi amma warri as gubbaa jiru Dastuu, Asantii, Sabboontuu, Maakkii, Biiftuu, Caaltuu, Ayyaantuu, ana. So obsaa obsaan dhiira ta'eetiin irraanfadhe. Sorry obsaa. Sadarkaa dhaabanii ayyee sorry. Siituu rabbii rabbii dhalaa keessa si kaayee takka si guututte. So amma wanna zamaanoo irratti namu walaloo dhufteef ja fedhu yeedaloo fedhu walaloo mana dhayini fedhu haa dhoottu walitti fedhanaa fidanii. Si galee? Wanni siin jedhe. Wanni si galee si jee si galee? Walaluma isaa dhufte happy birthday isaatiin wal qabsiisanii zamaanuuf jaan. Okay, viidiyoo nu Amma haa banatu. fakkeenyaaf Warri mana jirulleen yoo viidiyoo banuu hin dandeenye muutii irraa kaastanii haasa'uu Nuugalee danda'u. bar isin laal abdeen kun rakkoo abdee fi caaltuudha. Nuugalee jira. Akka nuugalee nuun godhina nuugalee amma inni anaa irra eegalamoo akkam? Yaa ilaal maatii viidiyoo bantaa. Dhiisi viidiyoon dirqamaa miti yoo banuu hin Abbaa dandeenye. akkasumaan okay muutii irraa kaasaa warra as keessa jirtan hundinuu. Tasiyyee viidiyoo banuu hin dandeenye muutii irraa kaasa. Dooktartichi yoom dhufte? Bii Wayyee makiyee Biifaa too. lubbuutii akkam? Koko jirtuu akkam? Biiftuu anaan illee lubbuu tiyya naan jeeme akka wanni kana maatii kanatti. Akkam si jaalladha. Wayya abdee lubbuu. Ah, Ene. Garaa si bade. Oh my God. Wayyee. Caaltuyyee jirtaa? Nin jira giiftii jirta. Jira alhamdulillah. Akkuma ol seentan ustee barrabshaan goone. Waan haasa'aa jiraniif hin callisee bar. Bara haasa'uun enya qoosaa waan ta'eef taraa eeggachuun qabdu usteetuma irra buusuu qabda malee. Ay daabboo isaa mummuraaran kanneen ilaalaaraa bar. Okay, hayyee. Amma caalii osoo karaa walalootti hin seenne karaa walalootti osoo hin seenne amma nama maqaa kiyyaan yookiin maqaa maakkiitiin yookiin maqaa caaltuutiin 7,000rra jiraa mucaa kana 10,000 nama guutuuf hin fadha amma. Maqaa nam takkaatiin yaa. Bakka maqaa nama fedheetiin maqaa baluutiin ijee fedhu maakkiin fedhu anaan fedhu biiftuun fedhu nama fedheen nama 10,000 kana nu guutu. Amma kuma welcome sabbo nama maali shilingii 7,000rra jira 10,000 nama guutu. 7600 jira 4,400 qofa irra. 10,000 guutu moo 2,400 guutu. Yaa 2,400. Aya nama 10,000 guutu maqaa maqaa Nam nama takkaatiin. Giiftii yaa Namoota zammaanoo. viidiyoo kana ta'eetii hanga nuti fixannu ta'anii wanti muutii fi nuti qaalee taa'u jiru. Hin jiru. Hayyee. Mee eenyu mee namni guutu. Beebi maqaa kiyyaan kanniif. Sabbo sabbo maqaa Jaarsi eenyu kiyyaan irraa kannu. Mee jaarsi kee mee sirraa kan nooyaa. Thank you As sabbo. ni kutee sana guddinaan beebi. Mee takka barreessi jeen. Takka barreesse abbaa kennaa. Maqaa Reefu as jala ture ni kuteensa. Wallahi. Sheeriin itti godhaa qoe. Wallahi. Haa itti godhi. Sabboonaan ni isa ture ba. Sabbo sabboon eessa jira? Hello sabboonaan sabboonaa. Akkana kunoo. Ay Akkana sabboonaa leenca. ay sabboonaa. Ay Ishee sabboonaa. ishee. Mucaa አንደኛ mucaati mucaati አንደኛ bakka kutteet Sabboonaan kutte wallahi galatoom. sabboonaan kute bakka Oromoo keessaa. Kalaas. Thank you so much. Kunoo jaarsi kiyyaas dhufee maali harka dhawaaf ree hayi. Mee nagarre gaa jaarsi. Mootii kana. Thank you babe. Eh. Mootii Mee akka jedhamu. Okay, mootiidha. welcome, sodda. Eh. Soddaa soddaa thank you. Ay soddaa. Sabbo thank you galatoom sabboona. Ulfaadhu. Ah, baga Soddaa welcome baga nagaan dhufte. Soddaa thank you. Sabboona. Abee sabboona abee sabboona. Bakka bakka. Zammaanoo viidiyoo bani. Iyyaas bee. Zammaana eessa hotee? Qo'eesma. Sagalee Sabboona dhufte hamilee kanaaf yeroo ta'u mucaan kun nama jabaadha. Yaa Duraan umarraa hedduu ijoollee wallahi Oromoo sabboonaan hedduu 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 hedduu. Thank you dhugaa sabboona galatoomii. Caaltuu. Wayyee. Nin bu'aa ol seensisi xiqqoo booda ol deebi'a. Ayyee ayyee dasiyee. Dasi. Abbaa kennaa naqimee caaltuu takka. Okay ayyee erga ta'ee ni naqa. Mootii kajoo kana kunoo argatee jira. Zammee koo.